Ayyee maal Mariyaana deemteerti amma dubbadhu. Maqaan ishee eenyuun? Imaan Imaan. dubbadhu. Wayyee. Garam deemtee jirti jettee qilannoo fuudhee bare. Wallaahi. Maamamtiniiti. Miskiina wallaahi. Baasoo si bira manaa gadi. Eegasiin viidiyoo ba'uu diddeemaa alaa xulsi maaliin waan maraayyuu fixaan maal godha garas warra magaalaa duubaan nama sakkaru. Baasuu reeggadi oduma ijuma kan kee afur baaseetti qollufu. No okay akka ani argutti isii akkanatti gadi baasii itti qolloo fi takka akkas godhi takka isima as baasi. Yalla tokko keessa tokko filadhu takkii mana kanaa bahu Akkana. yookiin ammoo hin baata. Wallaahi jedhe dubbadhu gaa. Hin baata maa shaarbi si kennu. Niba. Yalla bayi kaa'i. Waay baatee tiktook biraatiin nu laalti. Harkaa fudha silkii ka isiillee kiyyallee waayifii asiin jalaa cufa rakkoon hin jiru kun lola silkii baay'ee jira lala hunda isaa harkaa guura la. Akkas taanaan gadi baasi. Gaddar. Yalla bayi. Wallaa dhugaan baata. Wallahi dhugaan baata. Dhugaan jetti yeroo gabbaa'e. Abboota nu qawween. Faddu tayyib. Bayi mata maradhu fooxaa waan jiru maradhu barri gabbaa'e. Kun olaal baay'ee jirti maradhu matatti akkasiin argine kun no baate laa. Me. Bayi kun no baate. Ofi barri hin dhaggeeffattu. Waan. Silkii irraa fuutu uumaan dhageettu. Qoy silkii tokko bira hafee harkaa fuudha qoy. Harkaa fuudhi waan. Harkaa fuudhi. Harkaa fuudha barreetti cufa. Wallahi si cufa. Bayi deema mana kana hin deebitu. Amma achiin nu laaltuumi. Nu laaltu harkaa fuudheera. Okay. Amma firii. Amma dhugaa jirtu bichaa dubbatta sii galee. Maa waldaa. Amma waaqayyo. Bullaa deemi khalaas. Bahuu jetti eessaas deebite itti qollofnee balbala. Itti qolla amma baateerti dubbadha. Okay. Mucatti cunqursitan maal cunqursine isin nu cunqurse like amma nama jaallata. Okay. Amma dhugaa jirtu bichaa dubbatta. Okay. Ayyee. Anaafsi waliin haasawutu irra bareeda moo anaafisi waliin haasawutu irra bareeda? Rakkoon qabu akka feete. No akka feete miti maal argiani yoo argi akka fedhe gara fedhe goraame anumaan agarree barani shaarbii diimaa malee. Anaafsitti waliin haasaa'ish. Akkana maarree yoo akkas taate hin beeknu kannaa isii uumamu isiitu hin beeknu amma ati yoo beektellee ani uumamu isiitu hin beeku sii galee. Amma badala feetii yeroo jedhu san jechuu. Ishee. Agamta akka dasii jedhe. Hedduu takkaan gammade. Ayyee. Gammachuun akkamiif fi? Wallaahi bareedduudha. Dhahannaan onnee kun dhahannaan onnee bicha dhahatamoo bikki biraallee bikki dhahatu hin jira. Ka isii moo kiyya? Dhiisi dagannee bari isii uumamuu isiitu daganne abiibti. Kiyya haasa'u jirraadha. Akkana. Lafee kiyya akkanan jettu ture ani yeroo ka isii haasa'arraa jedhee bari waa hedduu sitti himu ture. Horoo lamaatti taatati. Nan dhageettu. Amma ishi bakka hin daragaggaa duraan ka isiisee akka wayii goggodhadhee. Maalish. Okay. Gaafa goggodhatini akka jaalalaa kana faa goggodhadhu akkasitti nurraa bareeda sii galee. Ayyee. Amma eessallee maalillee sin gaafanne maaliif beektaa akka wayitumaa taasoo iyyuu loqoda kee ilaalee akka ati ijoollee arsii taateen beeksifta. Okay. Hin jedhin liqimsi. Liqimseesh. Ennaa maalanno waan atin akka arsii taate shakkiin qabu sii galee
Ree adda koomintii si barreessee viidiyoo keessi jala dhufee adda koomintii si barreessee amma immoo mana kana dhufuun waa malee miti sii galee. Kanaafuyyuu wanta kanatti silaalullee kun ammaati daa'imaa miti ijoolleen daa'imni mataa nama dhukkubsiti ani ijoollee daa'ima dadhabee sii galee ijoollee waggaa 20 gadii dadhabeen waggaa 20 ani ijoolleen waggaa 20 gadii naan taatu aslan sii galee atammoo waliin teemee gas ilaalafe. Sadi. Masha Allah. Kanaaf jedha badan mataa nama dhukkubsitu ammaati waan maraan beekta. Amma si fudhee shaashitti lixamu amma si fudhee baaletti lixadhe. Gara dhaqanirra garuma garantu caala. Eeshi. Durka biyya keenya aadaa keenyatti illee durbi fuutee biyya ofiitti ittiin hin galtu abbaa manaa fuudhee biyya ofiitti ittiin gala. Akan. Jilbii faana galuudha. Bar samana yaa jilbimmaa anuma faana galuudha kamana faana galtu sanuu amma like yoo atin qe'eerraan fagaadhu maali jette manuma wannati ijaaranna shaashetti ijaarannee manuma kiyya achumatti shaashee galla. Yoommoo maatii irraa fagaachuun tun rakkoon qabdu jette maadarii birattiin siin gala sii galee. La soddaa yooma qe'eerraa fagaatee mi'aawa. Eeshi. Soddaa nu ka qe'eerraa fagaatu barbaanna malee ka dhufee ollaan nu galuun feenu. Akan. Gallaan garuma baaletti. Eeshi. Galuu baannaan achuma dhaabbanna. Cancala sifachuun illee hin jira jedhu. Okay, Masha Allah. Anam okay, biyyaan jiruun beektaa? Hin beeka'ee. Akkaan Suudii jiruun beektaa? Beeka'ee badoo jirtaa mimaa. Ati hoo eessa jirta? Ani amma fuullee gara Kanaadaa baadiyyaa jira beekte? Fuullee miti. Fuullee dhiisatin. Amma asitti waan biraa asitee fuullee jedhettee kuulloo jetteetiin warra mootummaatiin waan nu ficcisiifta asitti. Dhiisi waan akkana. Ayyee. Warri mootummaa diroonii qaba. Nu oofsifta. Dhiifne ayyee. Haadha manaa tiyya moo haadha manaa tiyya wanni jedhu hin jiru waluma qabna yoo qabaanne haadha moo tiyya siigalee amma booda walitti illee hin qabaannu tanan dura meebii walitti qabaachuu dandeenya siigalee amma booda wanni meeriin haadha manaa tiyya jaalallee tiyya minaaminattanii as jala deemuu dandeettaniif tokko hin jiru galtee jirti biyya abbaatitti. Itti mi'a akkasii mi'a itti haa galuu fi namoonni jala dhufee jaartii tiyya haadha manaa tiyya jedha akka waan nikaan godhatee wayii. Eessa jira wanni akkana habiibi tara gala cancana keessi badhu achi gadi taa'iti. Okay baga fuute ganaan fuune qoy walii galuu enna amma achi tiyya garuu isiin 88 maali bada amma qoy waan tokko jira. Ree gabbarri arsii kun mataa nama kora nama baay'eetu sababa gabbaraa fuudha dhabe nama jaalatanitti okay kuma dhibbaa miti kuma dhibba lamaa miti haga fedhanillee yoo gabbaran is fine normaal asii galee ofii amma ati arsii keessaa walii tamime arsii keessatti illee gabbarri kun wal dida. Ayyee dubbii bareeddu gaafatte jilba gaafatte. Eeshi. Jilbuma jirtu gaafatte. Dhugaa warri shaashamannee kunii fi warri bahaa kun tokko. Agaan. Mee kuruppeenu dura dun foonaa taatu jedhee Oromoon gizee mammaakku. Okay, da'uufuu durri ulfaa jedhaa jirta. Gabbarri dhaquufuu anaafate waliigallee dura gara gabbaraa maaltu si utaalchise dubbiin akkana jetti hoo. Okay, amma ilaa waan ofumaa jaarsummaa teenneetiniin. Waan marangoonu sii galee anaaf si akkuma nama jaalallee tokkotti waliigaltee irra gahuuf haasofne malee dubbii as qabii achi qabii kana ooftee maaltu alii si fidee goraan si fixe jedhe sii galee
Ayyee. Anaafsi waa walii gallisee darati naffee hasaa jiraaran. Wanni waa'ee mucayyoo dhiifnee itti dhiifnee nama si jaalata jetteetiniin ofumaa keetii nutti himte sanuu ka kijiban taane afaan keetii baate gubanne maaluma afaan keetii baate re. Mucattiin tana durallee si na mudhifteerti beektaa gurbaa kana beektaa fireendummaallee walii qabdanii naan jette. Ayyee. Eenin beekaa hajaan nagaa jedhee gaafadhe. Eeshi. Gaafa an gaafadhu gurbaa kana yoo argu onneen tuni gahana jetti jette beettee. Ani haa gaaga'u. Eeshi. Tiyyoonneen birki haa baatu tiyyoonneen sagalaadhaa attu bakkeessi. Eeshi. Dubbiin tun dhugaa sobaa miti. Dubbiin dubbii lafeeti keessatti ilaali gaa deegatini. Waa lammeeffatallee yoo taate na boodallee yoo kadhuftu taate waan dagatin. Hiriyyaatiin lammeeffattu kaa rakkootu achii bara. Amma ani hima lammeeffadhallee noormaal asii galee garuu ati hiriyyaatiin lammeeffatta. Taphni achi. Ani ifati walii gannaan lakkoon hin jirtu ka isii qallaalidha. Kootu dhufee warra keenyaa taate kootu dhufee kana bar amma osoo obboleessi keenya ka biraa wayii as keessa jiraatee isiirraa dubbate okee hin bareedaa iyyuu isinii galee isiin ofumaa dhuftee yoo akkana naan jette xuruu miti isinii galee fayyaadhaafillee hin ta'u. Waan ijoollee. Dubbiin tun garaa isin hin geenne abbaa dhaaba. Dubbiin garaa nu gahuu dhabuu osoo hin taane laayikii maaltu jira sii galee. Amma liqimsuuf natti ulfaata. Mucayyoo hin agar tokkoffaa sirratti dabaluudhaaf jechuudha. Jaalalisii bichaatti kun akka dhugaa taate ati nu himaa jirta. Wanni as biraa akkana waa utaalanii jedhaa jirta afaan Oromootiin. Wal keessa baddee bar. Amma dubbii tana karattaa qajeelchinu namuu taa'ee kunoo nama 200 nu jara jira. Eeshi. Ijoolleen tunnis sobdimoo akkam akkam jedhaaranii kunoo mataallee shirshir jedhaa jira. Hayyee badabboo. Mee maal jettaree gara dubbii jilba jirtutti itti deemaa? Dubbiin barsiitu afaaniin na qabe malee badala feetee. Dubbii
tiyya dubbadhee ka'ee isiitti dabarsa malee amma dabarsaan jiru jechuudha. Afaan Oromoo qaata dagatte. Itti dabarsan jedhee rabbiidhi afaan Oromootiin. Allah waaqayyo. Walaa beekaa dabsaarte bishaan. Hindi. Amma badii qaba akkana jechuun. Tiyyaagaaf godhu. Haadha Sakiinaa maa akkana nu gootan? Tiyyaagaaf godhu jaarsaa qalbiin godha. Abbaa dhaabaa isintu dabarsaara dhaabaa nurraa dubbii dheeressaa jirtani. Abbaa baqqalaa intaloo maal taate jedhan jala kenna. Walaa haadha Sakiinaa mushkilaa qabdan isinillee. Haadha Sakiinaa. Kina. Yaa Rabbi nagaa buusi. Wallahi galba. Askottaan saalfatin ati eebanne. Haadha Sakiinaa. Laa Sakiinaa maaliif haadha Sakiinaa jenne mee obboleettiin teenya deebisa. Homaa isinillee yoo obboleettiin teenya isin bira jiraattee isin lachuu waluma biratti dhugaa jirtu dubbannee jaalala keenya taqabbaltan malee homaa akkanatti obboleettii teenyaallee yaadaa jirtan si'a. Ofiiyyuu yaaddanii osoo hin geessin ta'u obboleettii teenya itti gaggalchitanii mee obboleettii teenya waamaanii homaa garaa nu dadhabe. Mucattii hin waamu jilba waamu jira warri manaa waame yoo naan jedhe hin waama an dabarsee hin kennu. Ayyee. Abbaan dhaabaa bilaashitti hin baane waa malee hin baafne. Ayyee. Warri manaa murteessume asin amma bu'aa nu dhiisaame. Akkana yoo jedhan maal jennaalee warra manaa? Abbaan dhaabaa dubbiin beeku jedha uummanni dhugaa baana kun uummanni dhugaa. Abbaan dhaabaa dubbiin beeku dubbii as qabanii achi deebisaa oolan sammoo. Maaltu duruma si hime bar maaltu alii si fidee goraan si fixee siin jedhe ati hin beekne malee. Abbaa dhaabaa dubbiin tun sirrii miti jilbaa miti dubbii qajeelchitanii muraan jirtanillee mooraan jirtanillee nu harkaa balleessitanii. Mee warri manaa murteessu intala deebisi yoo naan jedhan bakka deebisa. Ani maaltu sirnuma ijoollee arsii waliin jammani naan jedhe awwaluma dura. Maalumatti ijoollee arsii amma kun waakkoo jammartanii abbaa dhaabaa dubbiin tun sirriidha. Gaabbee lakki. Gaabbee oomaa kisaaraaf deemaa jira ani arge. Akkana. Oomaa kama baradhe sannaa wayyaan lakki waan ofii kiyyaa itti xumuruu hin dandeenye jammare. As qabee achi qabee maal amma ani kan eessaa fuudhaan amma arsii keessatti isin dhalaa dhiiraan jaarsi jala guddattan isin dubbii eessaa akka fuutanii akkanatti ofirraa ooftan hin beeku.